Akam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu saatii kanaa sinittimna oduu kana sinitti waan dhugaa saffaati jalqabarratti oduuwwan jiru. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed hawaasni raayyaa ittisa biyyaaf dhiiga akka arjoomuu fi manneen harka qalleeyyii akka haaromsu waamicha dhiyeessa. Hawaasni baankiitti qusachuu fi liqeeffachuu aadaa godhachuu akka qabu pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa himan. Itiyoophiyaan dippiloomaasii diinagdeen milkaa'ina agarsiisuu ministeerri Hajaalaa hime. Ameerikaan namoonni biyya biraarraa gara biyya ishee seenan hundumtuu guutummaatti kan talaallii fudhatan ta'uu akka qaban gochuudhaaf karoorfachuu White House beeksise. Kunneen oduuwwan ijoo saatii kanaati. Gara bal'insaaniitti tan darba. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed hawaasni raayyaa ittisa biyyaatiif dhiiga akka arjoomuu fi manneen harka qalleeyyii akka haaromsu waamicha dhiyeessan. Dr. Abiy fuula Twitter isaanii irratti akka ibsanitti hawaasni raayyaa ittisa biyyaaf dhiiga akka arjoomuu fi manneen harka qalleeyyii haaromsuun ashaaraa magariisaa akka ka'an waamicha dhiyeessaniiru. Kanarra darbees oomishtummaan qonnaa guddachuu akka qabu kaasaniiru. Hojiilee biiroo keenya humnaa fi yeroo dabalataa kenninee haa hojjennus jedhan. Mataa mataatti waan nurraa eegamuu ol kan gumaachinu taanaan waan hundumtuu ni sirrata jedhaniiru Dr. Abiy. Jilli ministeera qonnaa fi qabeenya uumamaa obbo Umar Huseeniin durfamu giddugala qorannoo loo naannanii adaa bargaa daawwate. Ministeerri ministeera qonnaa obbo Umar Huseen dhaabbileen qorannoo argannoo qorannoo isaanii misoomarra oolchuuf cimnaan hojjechuu qabu jedhaniiru. Pirojektii misooma qamadiitiin bu'aa mul'ate pirojektiiwwan misooma qonnaa kanneen birootiin argamsiisuudhaaf kutannoon hojjechuu gaafatas jedhan obbo Umar. Giddugala qorannoo qonnaa adaa bargaattis sanyiiwwan loonii Booranaa 200 ta'an hormaataaf qopheeffaman daawwataniiru. Tajaajila Oduu Itoophiyaatu gabaase. Hawaasni baankiitti qusachuu fi liqeeffachuu aadaa godhachuu akka qabu pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dhaaman. Obbo Shimallis kana kan jedhan har'a hundeeffama baankii gadaa irratti argamuuni. Saamu'eel Galatoo dabalataasaa qopheesseera. Baankiin gadaa yaa'ii hundeeffama isaa hoteela Iskaayilaatitti har'a geggeessee jira. Yaa'icha irratti baankiin gadaa kaapitaala kafalame birrii miiliyoona 500 fi miiliyoona 50 kan qabu yoo ta'u mallaqa waadaa seenameef birrii biiliyoona 1.3 qabaachuun hundeeffamee jira. Yaa'icha irrattis hoggantoota mootummaa federaalaaf naannoo abbootiin gadaa abbootii aksiyoonaa baankii gadaa dabalatee bakka buutoonni abbootii aksiyoonaa gadaa argamanii jiru. Abbootii gadaa saganticha irratti hirmaatanis baankichi akka hojii misoomaatti bobba'u yaada isaanii ibsanii jiru. Maashinaroota adda addaa kombaayinaroota tiraakterii waan adda addaa yoo xaa'oo fidee wanna kana guddise baay'ee guddataa jechaadha. Maalii caalanii argamuudha. Maalifi arra baankii kan hundeessine inni yoo teenye rakkoodha. Ikoonoomiin socho'uu qaba. Guddina biyya tokkoof murteessaa. Maatiin keenya duraaniin okkoteen biyya keessatti awwaalaa turanii jiran akka aadaatitti. Kanaaf ammammoo baankiin kun yeroo barbaachisaa ta'e kanatti yeroo dhaloota haaraa kanatti balbala nama hundaa seenee akka akkaawuntii banan akka immoo isaan waliin hojjennu uummata kakkaasaa jiran sirna gadaa keessalletti gadaan nagaa, gadaan guddinaa, gadaan misooma. Kanaaf misooma kana keessatti immoo baankiin kun gahee guddaa waan taphatuuf sirna gadaalletti kan deeggaramu jechaa baankiin kenna. Walitti qabaan boordii koree hundeessitoota baankii gadaa Dr. Biraanuu Asaffaa baankichi hundeeffamuun isaa rakkoo uummataa furuuf akka ta'e himanii jiru. Rakkoolee adda addaa hiikurra kan ka'e keessattuu namoonni beenyaa kaffalamee fi jireenya haara'a seenaa waan jiraniif rakkoo sanirraa kan ka'e namni baay'ee salphamaa ture. Isa san akkamitti fooyyessuu dandeenya kan jedhu irraa kaane baankii yoo ijaarre qarshii isaanii namoonni qarshii beenyadhaan argatan kana keessa hoseensisan namoonni humna qaban immoo keessattuu dargaggoon yuunivarsiitii fixanii kolleejii keessaa fixanii hojii hin qabne hojii keessa seenuu hin danda'an jedhurraa ammadde waan ta'eef isarraa kan ka'e waan ta'eef hawaasa bal'aa hin tajaajila kan jedhu amantee guddaa qabna jechuudha. Saganticha irratti kan argaman pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa baankiin gadaa mallattoo bilisummaa Oromooti jedhanii jiru. Itti dabaluunis obbo Shimallis aadaa qusannaa baankiin walqabatee jiru hawaasni bartee godhachuu akka qabu himan. Dinagdee baadiyyaa keessa jiru kana baankii faana waliin barsiisnu malee hiyyummaa injifachuu hin dandeenye.
Baanki faan wal barsiisu jechuun waan sadii. Tokkoffaa fi inni duraa qusannaadha. Ummanni keenya qusachuu qaba. Yeroo qusatummoo waan irraa hafe miti qusachuu kan qabu. Jalqaba qusateetu kan irraa hafte jiraachuu barachuu jalqabu ture jira. Qusannaan jalqaba ta'u ture jira. Kun aadaa ta'uu qaba. Ummata naannoo keenyaa keessaa kan akkaawuntii baankiin qabaanne kan hin qusanne jiraachuu hin qabu. Kan akka mootummaatti irratti hojjenna. Inni lammaffaa fi hojii warra baankii kan ta'e uummatatti siqanii faayidaa kana barsiisanii akka namni qusatee liqeeffatu gochuudha. Liqaa barsiisuun irra jiraata. Liqeeffachuun aadaa ta'uu qaba. Namni birrii 10 qabu birrii 30 ittiin liqeeffatee birrii 40 hojjetee baankii faana of jijjiiruu aadeeffachuu danda'u irra jiraata. Kanaaf liqiin aadaa akka ta'u, liqiin kan itti qaaneffatamu dhuntaan kan ittiin boonamee hojjetamu akka ta'u gochuu barbaachisa. Lammaffaan kanarratti jijjiirama fiduun nurra jira. Hundeeffama baankicha irratti qaamoleen waamicha taasifameef dabalatee abbootiin aksiyoonaa baankichaa lakkoofsaan 500 ol ta'an kan argaman yoo ta'u, waldaalee aksiyoonaa guddaa bitanii fi waraqaa ragaa kennameefii jira. Itoophiyaan dippiloomaasii diinagdeen milkaa'inaa agarsiisuu ministeerri haa jaalaime. Dubbii himaan ministericha ambaasaaddar Diinaa Muftii ibsaarra kennaniin chaambariin daldalaa Itoophiyaa chaambarii daldalaa Aljeeriyaa waliin hojjechuudhaaf torbee kana waliigaltee mallatteessaniiru jedhan. Alamaayyoo Hayilemaaram akkatti aanutti dabalatasaa qopheesseera. Torbee darbee walitti dhufeenya biyyaa ilaalchisee hojiin gama dippiloomaasii, siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaan hojiin bal'aan hojjetamaa akka ture ministeera dhimma alaa beekseera. Dubbiimaan ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Diinaa Muftiis dhimma kanarratti ibsa kennanii jiru. Akka isaan jedhanitti hooggantuun ejensii gargaarsa Ameerikaa Samaantaa Paawer Itoophiyaatti daawwannaa milkaa akka taasisanis himan. Ministeera nageenyaa aaddee Mufariyaat Kaamil waliinis mari'atanii jiru. Aaddee Mufariyaatis haala riifoormiin biyyattii taasifame maal akka ta'e gareen adda bilisa baasaa uummatti giraa riifoormii kana fudhachuu akka didee fi mootummaa fi qaamoleen hawaasaa garaagaraas abbootiin amantaa dabalatee kadhachaa akka turan himan. Kanas hubachiisanii ni jiru jedhan. Ajajaa kaabaa irrattis adda bilisa baasaa uummatti giraa haleellaa raawwateen mootummaan dhiibamee gara waraanaatti akka gales eera ni jiru. Kanan dhufe siyaasaan mootummaa dirqisiisuu fi kanneen biroon miti dhimma namamaatu ni addeessaa jedhanii jedhan Samaantaa Paawer. Dhimmi dhukaasa dhaabuu gartokkee mootummaan taasisee sirrii akka ta'ee fi gochi naannoo Affaarii fi Amaaraatti adda bilisa baasaa uummatti giraa taasise balaaleffamu qabas jedhan. Walitti dhufeenya Itoophiyaa fi Ameerikaa sadarkaa kanarra ga'uu isaattis baay'een gaddaa jedhan Samaantaa Paawer. Daawwannaan isaanii milkaa akka ture eeranii jiru jechuun ambaasaaddar Diinaan ibsa isaaniin hubachiisaniiru. Dhuftee wanta badaa wanni asofte hin jiru wanni kana dura himamaa ture hundi keessaa wanti fakkeenyaa fi dinbara gara Suudaan bansiisuu barbaadu kan jedhamu hin kaafne afaan isii keessaan dhufne. Jaartiin haalaan hubattee deebite waan ittiin hamatamtu san illee an akkasii miti jedhaa turte. So haala gaariidhaan wajjaasofne warri oliillee walli isiin baattee deemti jedhamee kana dura ittiin hamatamaa turte jarallee hin abaaraa dhaabuu qabaa jetteetti waa dagaltee deemteerti. Hubataatuma dhufaa jirti jechuu danda'u. Dippiloomaasii siyaasaan Maartiin Giriifan hoogganaa OCHA gara biyyaa dhufanii ministeera muummee itti aanaa fi ministeera dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnin waliin dhimma deeggarsa namoomaa Itoophiyaa keessa jiru irratti mari'atanii jiru. Obbo Dammaqaan OCHAan dhaabbata jedhamu bara 1984 irraa eegalee deeggarsa namoomaa Itoophiyaaf taasisaa tureef galateeffatanii jiru. Deeggarsa namoomaa kaaba biyyattiitti taasifamu irrattis ibsa taasisanii fi jiru kan jedhan ambaasaaddar Diinaan dhimma dhukaasa dhaabuu gartokkee akka carraatti fayyadamuun naannoo Amaaraa fi Affaaritti waraana bane lammiileen 200,020 buqqa'anii jiru jedhan. Dabalataan konkolaataa deeggarsaa namoomaa 1,070 ta'an akka hin sochoone godhee akka ture hubachiisaniiru. Yeroo ammaa garuu gadhiifamanii jiru jedhan konkolaattonni kunniin. Haa ta'u malee OCHAan gocha shoroor keessaa adda bilisa baasaa uummatti giraa balaaleffachuu dhiisuu isaan akka gaddan itti himanii jiru jedhan. Maartiin Giriifan gama isaaniin hooggansa haaraa waanan ta'eef fuulduratti dhimmoota kanneen jijjiiruuf mootummaa Itoophiyaa waliin dhiyeenyatti akka hojjetan eeranii jiru. Dhukaasa dhaabuu mootummaan taasises galateeffatanii jiru. Ministeera dhimma alaa Kaanaadaa waliinis obbo Dammaqaan bilbilaan dhimma kaaba biyyattii irratti mari'atanii haala walitti dhufeenya biyyoota lamaanii waggoottan hedduu ture haala cimsuun danda'amu irrattis mari'atanii jiru. Lammiileen Itoophiyaa biyyoota alaa jiraatan dhaabbilee garaagaraa 30 irraa gara biyyaatti dhufanii haala ilaalcha biyyattii geeddaruu fi deeggarsa namoomaa kennuun danda'amu irratti mari'atameera jedhan. Ambaasaaddarri Itoophiyaa Xaaliyaanitti argamanis pirezidaantii Koree nageenyaa Xaaliyaa waliin
dhimma biyyatti irratti mari'atanii jiru jedhan ambaasaaddar Dinaan. Ummata rakkate keessatti ummata naannoo Tigraayii fi ummata naannoo Affaaris ummata naannoo Amaaraas akkamitti haala kamiin akka gargaaruu danda'u irratti mariin godhamee deebi'an jechuudha. Gara biraatiin itti aanaa muummicha ministeeraa ministeera Hajaalaa Kaanaadaa wajjinis Kaanaadaa fi Itoophiyaa walitti dhufiinsa isii akkamitti akka cimsuu dandeettu irratti telefoonaan haasa'anii ture. Haala biyya keessa jirullee yeroo san telefoonaan ibsaniifii jiru jechuudha ministeera Hajaalaa Kaanaadaatiif. Dippiloomaasii dinagdeen chaambariin daldalaa Itoophiyaa chaambarii daldalaa Aljeeriyaa waliin hojjechuuf walii galtee mallatteessaniiru. Gareen injinaringii Itoophiyaa gita isaa garee injinaringii Aljeeriyaa waliinis hojjechuuf akka walii galan siman. Teknoolojii ammayyaa fayyadamuun qamadii oomishuuf kan dandeessu mootummaa Israa'el waliinis walii galamuusaa simanii jiru. Turizimii biyyattii cimsuu fi dagaagsuufis hojiin boonsaan hojjetamaa akka jiru seeraan. Dippiloomaasii lammiilee biyya alaa ilaallatuun lammiileen biyya alaa deeggarsi hidha haaromsaaf taasisan cimee itti oofeera. Akka fakkeenyaattis kan lammiilee jubaa fudhachuun ni danda'ama jedhan. Keessattuu boondii bituun deeggarsi taasifamaa jiru cimeetti oofeera. Hiriirri deeggarsaa lammiilee Itoophiyaa fi Eritiriyaa Jarmanitti argaman akkasumas lammiileen Itoophiyaa Sudaanitti argamanis hiriira ba'aniin balaaleffannaa adda bilisa baasaa uummatti Tigraayii fi giddu seentummaa biyyoota alaa akka dhaabbatuuf gaafatanii jiru. Lammiilee gara biyyaatti deebisuuf ammoo biyyoota Saawudii irratti xiyyeeffannee hojjechaa turre kan jedhan ambaasaaddar Dinaan kunis mootummaan lammiilee isaaf kutannoon hojjechaa akka jiru agarsiisa jedhanii jiru. Gara biraatiin lammiiwwan Itoophiyaa alatti rakkatan biyya galchuudhaaf haalli adda addaatiin yaalli godhamee ture. Keeniyaarraa gara 17, Jibuutiirraa 58, Taanzaaniyaarraa 44, Puntlaandirraa 33, Yamanirraa 79, Magadishoo fi Puntlaandirraallee galanii jiran jechuudha. Kun maal argisiisa? Lammiiwwan Itoophiyaa ala jiran mootummaan gargaaruudhaaf yeroo hundaa kutannoodhaan akka hojjetu argisiisa jechuudha. Kana dura Saawud irraa baay'ee isaanii akka galchaa turre argina jechuudha. Rakkoo yeroo ammaa biyya keenya muudate jalaa bahuu kan dandeenyu yoo tokkummaa keenya cimsanne qofaadha jedhan ministeera misooma magaalaaf konistiraakshinii injiinar Aayishaa Mahammad. Injiinar Aayishaan haala yeroo irratti hojjettoota isaanii waliin marii taasisaniiru. Gareen shoror keessaa abuut yoo fuuldura dhaabbachuu baanne biyya diiguudhaaf socho'aa jira kan jedhan injiinar Aayishaan tokkummaa durii abbootiin keenya qaban san cimsannee garee shoror keessaa kana hanga dhumaatti balleessuu qabnaa jedhaniiru. Hojjettoonni ministeerichaas yaada kennaniin gareen abuut fuuldura dhaabbachuudhaaf qophii akka ta'anii fi mallaqaa fi humna keenyaanis raayyaa ittisa biyyaa ni deeggarraa jedhaniiru. Raayyaa ittisa biyyaatiif hojjettoonni ministeerichaa mindaa ji'a tokkoo fi dhiiga isaanii arjoomus himaniiru. Hirmaattonni marii kanaa dhiiga arjoomuudhaan deeggarsa qaban guutummaatti agarsiisaniiru jechuun tajaajila Oduu Itoophiyaatu gabaase. Sudaan Itoophiyaan humna elektirikaa meeggaawaattii 1,000 akkatti gurgurtu gaafachuu ishee humna elektirikaa Itoophiyaa ibse. Hojii gaggeessaan korporeeshinii pilaaningii humna elektirikaa obbo Andu'aalem Si'a Sudaan dabalatee biyyoonni Afrikaa garaa garaa Itoophiyaa irraa humna elektirikaa bituudhaaf fedhii isaanii agarsiisaniiru jedhan. Kana duras Sudaan Kibbaa, Keeniyaa fi Jibuutiin Itoophiyaa irraa humna elektirikaa bituudhaaf fedhii agarsiisuuf mariin taasifamaa jiraachuusaas dubbataniiru. Dhiyeenyas Sudaan humna elektirikaa meeggaawaattii 1,000 akka barbaaddu beeksisuu ishee ibsuun dhaabbanni isaanii ogeeyyii Sudaan waliin marii taasisaa jiraachuu obbo Andu'aalem himaniiru. Baatii darbee hojjettoonni dhaabbatichaa gara kaartuumi malanii akka turanii fi ogeeyyiin Sudaan dhiyeenya gara Itoophiyaa dhufuun marii akkatti fufanis ibsaniiru. Biyyoonni kunneen fedhiin humna elektirikaa agarsiisaa jiran hidhicha irratti abdii guddaa qabaachuusaa agarsiisa jechuun kan gabaase tajaajila Oduu Itoophiyaati. Magaalaa Dirree Dhawaatti sagantaan aduu tokkoon biqiltuu 1,500 dhaabuu gaggeeffame. Bulchiinsa magaalichaatti gandoota magaalaaf baadiyyaatti raawwatamaa kan ture dhaabbiin biqiltuu kun hooggantoota olaanoo dabalatee kutaan hawaasaa garaagaraa irratti hirmaataniiru. Hoogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa magaalichaa obbo Abdiraamin Yuusuf bulchiinsi magaalichaa ganna baranaatiin biqiltuu 2,000,000 dhaabuudhaaf karoora qabachuusaa himaniiru. Kanneen keessaas 1,700 nyaataaf kan oolu akka ta'e kan gabaase tajaajila Oduu Itoophiyaati. Gara oduu biyya alaatti darba.
Amerikan namoni biyabrara garabiyeshe senan hundum tisani gutuman gutu talali covid 19 furachu sani mirkane fachun qabajechu white house bexis angan makani sani bekamne white house ra media le garagaratti yadesani kennan bulchin si biden garewan agency garagarara walitrufun hundan akata biyattin drafi duban namota biyabrof banati ta turatti ni hojjetus itigafatam maskabu jedaneru Kanamurte sudah fahammo, iru akasi kesat tijed ame kamurta onjurus tijed amera. United States of America kesat tijenya kanam, wirar corona debala kanjuru yomu tau, kanam macha juru ammo, corona go sahara delta tijed amu katay sima mera. Namun ibe kanam kawama jiran harki cala nisani kanam antaif Amerikan, lamile biye brora, garabiyatit imalan, korachi sufi, talali akkafuratani fifurani gargar bafa chubar badi jed ame. Akanamoni biyota brora ka'an qorannoo gaggeeffamee fi talaalli fudhachuudhaaf abuusaan irratti wanti mirkaneessu qorannoodhaan bira gahamaa jedhamu BBC tu gabaase. Weellistuu beekamtuu Rihaanaan addunyaa irratti dubartii qabeenyaan tokkoffaa taate jedhamuun tarree biliyoonerota addunyaa keessa galte. Barruun Forbes akka jedhetti Rihaanaan amma qabeenyi ishee waliigalaan doolaara biiliyoona 1.7 qaqqabuun tujaara galmee biliyoonerota Ameerikaa keessatti maqaan ishee galmaa'eera. Madda soorummaa ishee keessaa tokko kan ta'e doolaarri biiliyoona 1.4 kan ta'u kaampaanii meeshaa miidhaginaa Fenty Beauty jedhamu oomishu akka ta'e himameera. Forbes akka jedhetti qabeenyi Rihaanaa kanaaf immoo kaampaanii ishee Savage X Fenty jedhamu kan uffata keessoo gurgururraa kan dhufe akka ta'e himameera. Maddi galii ishee kaan ammoo muuziqaa fi gahee fiilmii isheen keessatti hirmaattu akka ta'e himameera. Qabeenyi ishee kun sharafa yeroo ammaa kanaan yoo tilmaamame birrii Itoophiyaatti yommuu jijjiiramu birrii biliyoona 76 ni gaha kan gabaase BBC dha. Baangiladeeshitti bakakkaan bu'ee yoo xiqqaate namoonni cidharra turan 17 ajjeefamu qondaaltonni mootummaa biyyatti himan. Misirricha dabalatee namoonni biroo 14 ta'an miidhamaniiru. Misirrittiin ammoo yeroo sana garee keessummoota cidharra turan waliin hin turre jedhameera. Keessummoonni gurbaa fuudhadhaq waliin turan biroo laga naannoo magaalaa Shibaangii jedhamturra bu'anii gara mana warran talaa heerumtuutti imalaa turan yeroo yandoon cimaan roobetti jedha gabaasni BBC. Namoonni naannicha ijaan argan akka jedhanitti balaqqeessi humna guddaa qabu lafa dhahee ture waggaa waggaadhaan ardiyeeshaa keessatti namoonni 100 lakkaa'aman bakakkaadhaan akka du'an gabaasni kun ifoomseera. Bara 2016 keessa Baangiladeesh haleellaa bakakkaan dhaqqabuun balaa uumamaa jettee labsiteetti. Kunis jaya caamsaa bara 2016 keessas namoota 200 ol balaa uumamaa kanaan dhabuun ishee ni yaadatama. Daawwattoota keenya Piraayim Miidiyaa irraa oduu sa'aatii kanaaf isin bira gahaa turre kanuma. Ugasa fan ture qopile prime media fan wajjin turti.